Warra Walloo mana isaaniitii faca'anii badii takka malee, illaa an yaquuluu rabbuna Allah. Maaluma yakkii warra Walloo kun jedhanii yoo haasawan nama dhibaa beeku. Maal balleessituutti ture. Rakkoo isaan mudatte san keessaa har'aa namni bakka iida itti godhu hin qabne ka ala jirus tuulaa jira. Ummanni muslimaa bakka jirurraa zakaa fi fixrii baasurraa ummata san karoorsee akka iida gammachuudhaan ummata wajji taasisan deeggarsa barbaachisu taasisulleen waajiba warra iida godhuuti. Nuti iida godhaa jirra mana keenyatti. Warri sun yoo xiqqaate sharaa jalallee yoo jiraatan gammachuun akka beela hin yaanne, waan uffatan akka hin yaanne, iida akka taasisan namuu bakka jirurraa tuuta san, tuuta miidhamte hundasii deeggaruun ayyaana wajji walitti bareedaadha, waan ayyaana wajji wal qabatu. Namoonni biyya adda addaa jiru.